Bulchiinsi yeroo naannoo Tigraay ibsa haaraa baaseen mootummaan federaalaa ajaja kallattii akka baasuu fi naannolee lixaa Tigraay humna dhuunfaatiin bu'uura heera mootummaa fi waliigaltee dhukaasaa dhaabuu bulchiinsa idilee irratti deebii fi tarkaanfii akka fudhatuuf waamicha dhiyeessee jira. Gamtaan Awurooppaadha qabeenya Raashiyaa dhorkamee ture akka hin fayyadamne Ameerikaan akeekkachiisa dabarsuun dhagame. Gamtaan Awurooppaadha maallaqa Raashiyaa uguramee ture Awurooppaan akka hin fayyadamne dhoowwamu ministeerri muummee Poolaand Doonaald Taask guyyaa irraa dubbachuun dhagame. Manni murtii federaalaa galmeewwan haaraa sadii irratti iyyannaa mirga wabii ministeera nageenya Itoophiyaa duraanii obbo Taayyee Danda'aa dhiyeeffatan muddee 22 akka irratti dhiyaatan murteessee jira. Pirezidaantonni Somaaliyaa duraanii hooggantoonni naannootii fi hooggantoonni paartii mormitoota magaalaa buufata doonii kibba Kismaayyootti walitti qabamuudhaan filannoon nama tokko sagalee tokko kan ji'a caamsaa bara 2025 akka Somaaliyaatti adeemsifamee karoorfame irratti bulchiinsi pirezidaantii Hassan Sheikh Mahmud akka dhaabbatu gaafachuun dhaga'ame. Daawwattoota fi hordoftoota Egeree Miidiyaa nageenya keenya bakka jirtan maratti isin dhaqqabu. Guyyaan irraa muddee 17 barree 2025 kanneen amma dhageessan hanga footoo oduu teenya irraatii bal'ina oduu Egeree Miidiyaa dhaga'uuf amma dhuma oduu teenyaatti hordofuun deebitinaa isiniin jecha amma kallattumaan bal'ina oduu guyyaa irraa isinitti. Bulchiinsi yeroo naannoo Tigraay ibsa haaraa baaseen mootummaan federaalaa ajaja kallattii akka baasuu fi naannolee lixaa Tigraay humna dhuunfaatiin bu'uura heera mootummaa fi waliigaltee dhukaasaa dhaabuu bulchiinsa idilee irratti deebii fi tarkaanfii akka fudhatuuf waamicha dhiyeessee jira. Bulchiinsi yeroo giddugaleessa waliigaltee kanaa fi hawaasa addunyaa gamtaa Afrikaa miseensota mootummoota gamtoomanii fi dhaabbanni Ameerikaa waliigalticha kanaan dura ture Piriitooriyaalii akka kabajamuu fi sarbiinsi waliigaltee kanaa darbee mudatu akka dhaabbatuufis gaafatee jira. Gamatti sanga uummanni buqqaan gara qe'ee isaaniitti deebanii dhiibbaa gochuu dhaabbileen kunniin akka cinaa dhaabbataniif kan gaafate yoo ta'u hawaasa naannichas gargaarsi namoomaa akka barbaachisus itti dabalee addeessee jira. Bulchiinsi yeroo itti dabaluudhaan naannoleen humnaan qabatamanii jiran haala kanaan itti fufan taanaan rakkoon hawaasichaa daran bal'ataa akka deemu kan ibsan yoo ta'u dhimma buqqaatota bu'uura waliigaltee dhukaasaa dhaabuu hatantamaan yoo hin hiikamne ta'e rakkoon kun hawaasa naannichaa irratti dhiibbaa waan geessuuf akeekkachiisa kennee jira. Bulchiinsi yeroo naannichaa buqqaatota deebisuu dadhabuu fi walitti bu'iinsa keessoo naannichaa jiru furuu dadhabuun isaa rakkoo siyaasaa Tigraay keessatti jiru akka hammaataa jiru kan jedhe mootummaan naannichaa. Kanaan gamattis mootummaa federaalaa gidduu seenee nageenya yoo hin buusne ta'e rakkoon nageenya Tigraay keessa jiru ni babal'ata jechuudhaan akka tarkaanfii fudhatuuf mootummaa federaalaa gaafatee jira. Gamtaan Awurooppaa qabeenya Raashiyaa dhorkamee ture akka hin fayyadamne Ameerikaan akeekkachiisa dabarsuun dhaga'ame. Akka yaada Ameerikaatti gamtaan Awurooppaa maallaqa kana fudhachuun yookaan itti fayyadamuun marii nagaa Yuukireenii fi Raashiyaa jidduutti Mooskootti taasifamu irratti danqaa kan uumu ta'uu yaaddoo uume jechuun dubbatte. Bara 2022 irraa kaasee eega wallabdeen Raashiyaa fi Yuukireen jidduutti ka'e irraa kaasee humnoonni dhihaa qabeenya abbaa biyyummaa Raashiyaa tilmaamaan doolaara biiliyoona 300 kan dhorkan yoo ta'u kana keessaa doolaarri biiliyoona 246 biyyoota miseensa gamtaa Awurooppaa ta'uun ibsameetti jira. Ministeerri muummee biyya Poolaand Doonaald Taask walgahii mariisitoota Yuukireenii fi Ameerikaa jidduutti kibxata kaleessa Baarliin keessatti taasifameen booda dhimma maallaqa Raashiyaa dhorkame irratti Waashingitanii fi Biraaselsi gamtaa Awurooppaa jidduutti garaagarummaa yaadaa baay'eeffatee akka jiru dubbateetti jira. Ameerikaan gamtaan Awurooppaa maallaqa kana yoo fudhatte marii waldhabdee Yuukireen keessa jiru xumuruuf ejjennoo Raashiyaa cimsuu fi waliigaltee irra ga'uuf caalatti rakkisaa jettee kan amantu ta'u. Gama biraatiin ammoo pirezidaantiin Komishinii Awurooppaa Ursula von der Leyen maallaqa kana Yuukireen liqiidhaan akka argattu yaada dhiyeessuun dhaga'ame. Torban dabree biyyoonni miseensota gamtaa Awurooppaa aangoo yeroo hatattamaa fayyadamuudhaan mormii Hangaarii fi Isloovakiyaa irraa mo'achuuf maallaqa kana yeroof akka dhorkamu sagalee kennanii jiraachuun dhaga'ame. Mooskoon maallaqa dhorkame kana fayyadamuun hanna jechuun kan balaaleffatte hoggaa ta'u jimmata dabree kana baankiin jiddugaleessa Raashiyaa qabeenya dhorkame keessaa harka caalu kan qabu Euroclear miidhaa doolaara biiliyoona 230 akka kafalu himachuu isii ibseeti jira. Ministeerri dhimma alaa Raashiyaa Sergey Lavrovis yaada kibxata kaleessa kanneen biyyoonni dhihaa qabeenya Iraanii fi Venezuelaa qabachuu isaanii qeequudhaan fedhiin hanna miltoowwan keenya warra dhihaa hedduu biratti dhaalaataa dhufu dubbateeti jira. Manni murtii federaalaa galmeewwan haaraa sadii irratti iyyannaa mirga wabii ministeera nageenya Itoophiyaa duraanii obbo Taayyee Danda'aa dhiyeeffatan muddee 22 akka irratti dhiyaatan murteessee jira. Gama biraatiin obbo Taayyee Danda'aa dhimma meeshaa waraanaa hayyama hin qabne qabaachuu isaaniitiin adoolessa 26 bara 2018 adabbiin irratti murtaa'ee wal qabatee dhiibbaa mirga namoomaa akka irratti gahee jiru manni murtii guyyaa har'aa himannaawwan dhiyaatan irraa dhageeffadhee jira jedhe. Haa ta'u malee manni murtii yeroo sanatti komii kana waan hin furreef obbo
obbo Taayee Dandaa irra deebiidhaan himannaawwan isaanii kan dhiyeeffatan yoo ta'u manni murtii garuu galmeewwan dhimma biraa ilaalan akka hin jirre hubachiiseen komii isaanii bifa barreeffamaatiin akka dhiyeeffataniif ajajeera. Haaluma kanaan wal qabatee abbaan alangaa federaalaa gaafii fi deebii maastariitti Horn Conversation jedhamuun adoolessa 26 kennameen deeggarsi uummataa olaanaa argamee jiraachuudhaan miidiyaalee odeeffannoowwan dogongora uummata irratti babal'isanii jiran jechuudhaan obbo Taayee Danda'an dabalataan himannaan akka irratti jabaatu taasisaa kan jedhame yoo ta'u manni murtii federaalaa galmeewwan haaraa sadii irratti iyyanni mirga ministeera nageenyaa duraanii obbo Taayee Danda'a dhiyeeffatan irra deebiidhaan muddee 22 akka dhiyeeffatan ajajee jira. filannoo pirezidaantummaa Soomaaliyaa kan bara 2026 caamsaa keessa gaggeeffamtu jaamtee eegamtu irratti mormiin baay'een ka'aa jiraachuun dhagahame. Pirezidaantonni Soomaaliyaa duraaniitii fi hooggantoonni naannoo akkasumas hooggantoonni paartii mormitoota guyyaarraa magaalaa buufata doonii kibba Kismaayyuutti walitti qabamuudhaan filannoo nama tokko sagalee takka jedhuun kan caamsaa bara 2026 adeemsifamuu karoorfame bulchiinsi pirezidaantii Hassan Sheikh Mahmud akka dhaabu gaafatan. Akka waraqaan qorannoo Saamiyaa Mohaammed guyyaarraa baaftee ibsitutti walgahiin Kismaayyuutuun qajeeltowwan deemokiraasii mormuuf odoon taane shira filannoo bilisaa fi haqa qabeessa ta'e aangoo dhuunfachuuf xaxame saaxiluudhaaf kan kaayyeffate ta'uu ibsiteetti jirti. Mormitoonni karoorri filannoo hojiirra ooluu akka hin dandeenye fi sababoota ijootaan dhimmoota teeknikaa fi nageenyaa kaasuun isaanii ni yaadatama. Shaakallee galmee filattoota baayoomeetirii hanga ammaatti kan eegalamne hoggaa ta'u filannoon pirezidaantummaa Soomaaliyaa erga beeylamamtee booda ji'a jaha keessatti gaggeessuun waan hin yaadamne ta'uu ibsan. Hirmaattonni kunneen galmee filattoota mirkanaa'ee eenyummaa biyyaalessaa fi daangaa filannoo dhabamuu fi kominikeeshinii filannoo walabaa kan mootummaa federaalaa naannolee itti amanan hundeeffamuu dhabuunis rakkoo ta'uu ibsaniiti jiran. Gama nageenyaatiin ergamni gamtaa Afrikaa ibsa baaseen Soomaaliyaa keessa iddoo hedduutti Alshabaab qabatee jiraachuu ibsuudhaan caasaan nageenyaa buufata filannoo 7,000 ol eeguu danda'u kan hin jirre ta'uu himeeti jira. Karoorri filannoo kun fooyyeensa seera mootummaa falmisiisaa pirezidaantii Hassan Sheikh Mahmud beeksisaa jiruun wal qabatu hoggaa ta'u fooyyeensi kun ejjennoo muummicha ministeeraa haquun aangoo jiddu galeessaa taasisuu fi pirezidaantichaaf aangoo hooggantoota naannolee muuduuf kennuu akka keessa ibseeti jira. Akka gareen Kismaayyuutti mari'atan tunneen ibsanitti ammoo ariitiin sirna gosaa waggaa 55 irraa jalqabe kun gara filannoo kallattii cehuun aangoo uummataaf kennuu odoon taane aangoo biyyoota miseensa federaalaa dhuunfachuu bara pirezidaantichaa dheeressuuf kan kaayyeffate jechuudhaan morman. Furmaanni Soomaaliyaadhaa filannoo caamsaa bara 2026 dheeressuu fi marii hunda hammate gaggeessuu akka ta'e mormitoonni cimsanii dubbata. Sirni aangoo qoodama gosaa 4.5 yeroo ammaa biyyattii kufaatii fi walitti bu'iinsaaf kan saaxile hoggaa ta'u walitti bu'iinsa kana to'achuu fi ijaarsa dhaabbilee sirrii ta'e yoo hin ijaarre biyyattii diiguun rakkoo keessa akka galchuu akeekkachiisaniiti jiran.